Ingiliffaa osoo hin beekin garuu barnoota Ingiliffaa irratti qabxii guddaa galmeessuu akka dandeechan beektu. Sababni isaas qormaanni barnoota Ingiliffaa dandeettii afaan Ingiliffaa dubbachuu yookaan dhaga'uu keessan osoo hin taane dandeettii seera Ingiliffaa beekuu keessan irratti xiyyeeffata. Kanaafuu isinillee barnoota Ingiliffaa qabxii guddaa galmeessuuf xiyyeeffannoo kan gochuu qabdan seelluga afaanichaa yookaan isa giraamar jennu irratti ta'uu qaba. Giraamarii Ingiliffaa keessaa immoo yeroo baay'ee qormaata keenya irratti kan hin dhabne waa'ee teensidha. Kanaafuu viidiyoo har'aatiin paartii 1 jennee teensota 12 jiran keessa isaan gafaa fi jalqabaa kan ta'e waa'ee simple present tense kan ilaallu waan ta'eef hanga dhumaatti na waliin turuu keessan dagatiin akka lattumaan gara viidiyootti taasifnu. Waa'ee simple present tense yoo ilaallu wantoota beekuu qabnu jira. Isaanillee yuuzii isaa yookaan haalota akkamii irratti akka fayyadamnuu fi foormulaa isaa. Kana jalatti immoo yeroo affirmaatiif ta'u question yeroo ta'u fi negative yeroo gochuu barbaannu foormulaa akkamii akka fayyadamnu dabalataanis verbii waliin fayyadamnu beekuun nurraa eegama. Mee yuuzii isaa yookaan haalota simple present tense itti fayyadamnu yaa ilaallu. Inni jalqabaa simple present tense kan fayyadamnu to express habitual action. Kana jechuun gocha irra deddeebiin raawwannu tokko ibsuuf itti fayyadamna. Fakkeenyaaf I go to school osoo hin jedhe wanta guyyaa guyyaan goonuuf simple present tense fayyadamnee ibsina. Inni lammaffaan immoo to express general truth wanta dhugaa waliigalaa ta'e tokko ibsuuf itti fayyadamna. Fakkeenyaaf the sun rises in the east aduun bahan baati. Aduun kaleessa har'as borus bahan baati. Kanaafuu himni kun dhugaa waliigalaa waan ta'eef simple present tense fayyadamnee ibsina. Inni sadaffaan immoo to express fixed plan kaayyoo murtaa'aa ta'e tokko ibsuuf itti fayyadamna. Kaayyoo murtaa'aa yoo isin jedhu wanti tokko yeroo itti raawwannu murtaa'aa yoo ta'e fakkeenyaaf the post office opens at 9 am jechuun ibsuu nan danda'a. Yuuzii simple present tense gurguddoo tanneen beeknan gahaadha. Yeroo tokko yaadachuuf to express habitual action wanta irra deddeebiin raawwannu tokko ibsuuf, to express general truth wanta dhugaa waliigalaa ta'e tokko ibsuuf, to express fixed plan kaayyoo murtaa'aa ta'e tokko ibsuuf itti fayyadamna. Itaan sun immoo foormulaa isaa ilaalla. Foormulaa waliigalaa yookaan affirmative simple present tense subject plus verb or verb s or es plus object fayyadamna. Yeroo subjectiin keenya she, he, it ta'e verbii keenya irratti s yookaan es daballa. Garuu yeroo subjectiin keenya I, we, you, they ta'e immoo verbii keenya irratti maxxantuu homaayyuu osoo hin dabalin fayyadamna. Fakkeenyaaf she comes my home hima jedhu irratti verbii come jedhu s waliin fayyadamna. Garuu they come my home osoo hin jedhe verbii come qofa maxxantu malee fayyadamna. Tole amma immoo akkamitti gara gaafiitti akka jijjiiru yaa ilaallu. Subjectiin keenya she, he, it taanaan does jecha jedhu dura fayyadamuun verbii maxxantu malee fayyadamna. Fakkeenya duratti osoo gara gaafiitti jijjiirre does she come my home isheen mana kiyya dhufuu dandeechi jechuudha. Subjectiin keenya immoo I, we, you, they taanaan do jecha jedhu subjectii dura fayyadamuun hima keenya gara gaafiitti jijjiirra. Fakkeenya duratti jijjiiruun yoo ilaallu do they come my home isaan mana kiyya dhufuu danda'ani jechuudha. Asirratti wanta beekuu qabdan jecha does yookaan do jedhu kan fayyadamtan taanaan verbii irratti akka duraanii s yookaan es hin fudhatu. Gara negativii jijjiiruu kan barbaaddan taanaan immoo subjectii erga fayyadamtanii booda do yookaan does irratti jecha not jedhu itti dabaluudha. Fakkeenyaaf she does not come my home yookaan they do not come my home jechuun hima negativii ta'e uumuu dandeenya. Hayyee viidiyoon har'aaf isinii qopheesse kana fakkaatayyuu paartii itti aanu kan barbaadan taanaan immoo next paartii jechuun koomentii na barreessuu dandeechani. Sana ta'uu baannaan laayik gochuun fedhii keessan na ibsuu dandeechani. Turtii gaarii.